Haati faatee daftee shiroo keessa seenti. Hayyana. Sin jaalladha dhiine sagalee ol fuudhiitti dhungadhu biraan. Sagalee ol fuudhi. Itti cufisan Maal booda. jedhu? Maaliif hin dhageenye kan sagalee isaa? Ah? Okay, ishi. Saalile. Okay, maal dhungadhu dhungadhu. Na dhungadhu jedhiin. Na dhungadhu. Akka akka gizee kophaa sana ta'uu didee. Haati faatee kophaa isii lolti mana eddaanuu gisee namaa hojii jirtu baxaam እንትን ናት። Gaggabde. Daambiin irraan garagalee. Haadha faatee Mucaan rifatee silkii darbate. Bara dhuma fakkeessee maal qaba? Bara dhuma fakkeessee otoo tokko joyi ka jaartiin alatti ariitillee taatu fidee jiraate jennee eegaa ture gabbaanee maskootira. Yalla! Gidda lama. Maal kun kaameraa keessan gurra qabdee as harkifta hoo achi deebisi dhungadhu achi gubadheen tana tanaa waliin hin ta'e. Gantaa gubadhu ati. Gidda lama na dhungatte. Seenaan. Akkama makiin tun illee wal Jirra soddaa. Ah, dhokatanii nama dhungatanii? No no lammiitiin dhunganne haati faata shira shiraa jirti. Dhungadhu. Haadha tiyya isaan bara dukkanaa warra bara ifaa Eega isaan warra sana Yallaa xalan dhungadhu dhungadhu. warra dargiitii fi warra tawfiitii miira keessa kan dhungadha dhungadhu haa gubatte heerumtu. Takka lama ka lama na dhungatte takka takka Akkuma wallaahi akkuma lama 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 na dhungatte meeti lama na dhungatte Rakkoon qabu yoo eebbifatte. lammeeffadhu andi yaxxalal wallaahi. Rakkoon qabu yoo sadeeffattes. deem bakka deem Wallaahi waan ta'e takka laalte dalka kana. Oyi ka jedhe eenyu dhungate? Eenyu dhungate? Simo isa dhungate. Makii dhungate. Ati maa dhungate duyyuu kaameraa. Achuma fiddee haa dhungattu akkuma isin na dhungatte. Rakkoon Gizee qabu. lama na dhungatte fidi dhungadhu. Gizee lamaas fidi dhungadhu rakkoon qabu. Rakkoon qabu anillee wanni fuula asuma dhisuuf hin jiru asumatti itti dawwalee dhuman sagalee bichaa dhageessa. Sagalee dhaga'uu qabna kaakee. Sagalee dhaga'aa jirtaa mina bira. Rakkoon qabu sagalee. Sagalee ol kaasi habiibti adda baafanna. Gubatte haati faatee latti. Yalla yalla maki. Isaatiin lammaffaan maali? Dhungata qofa kenna. Akiraaf awwala habiibti. Ibsaan adabbii keessa maal nana hitan jaa ibsaa Aha. Ani hara ijoollee adabbii keessa naqee ilmaan jala harkisee hin finne. ibsaa adabbiin si seenaan isa adabamtee hoottu atillee ni adabamta. Inni dhungadhaa hoottu as biratti. Gubate Maal adabama wallaahi. jedhu. Irra faaraan akkuma koo. Yalla kottu habibi. Lubbu dawwali ka dawwali sagalee isaa yaannee iyyuu qaata si arguu dhiifne dawwali Tara lubbu. tara qoy tara tara qoy dura makiinaa geessitu. Kan maakii darbeen qabuu dhiisi. Kanaa dhufaa ta'e Laa qaba keetirraa eegala. Makiin bahuu deemti waan ta'eef. Yalla makkush. Na shakkite qoy. Na shakkite. Kaameramaaniin keessan ta'ee waggaa meeqa isin tajaajilaa ture guyyaa takka waan takka hin argine maal godhuu na shakkite. Yalla makkush. Seifa thank you. Makkush. Waya obsi haa dhufu hayi. Obsa hin qabnu habiibti qaata obsa fixanne. Jarjarre nuti rafuuf deemna kaameraa gad dhaamsine miira keessa jirra iddoo ol dhunganne. Jarri wal dhungatee miira keessa jiranii dafii ibsaa deemuufi. Ay. Walit deemu. Umseen abaslii. Adabbiidha adabbiidha. Eegaa hottu. Ayyaadde kanaaf argaggabde isiinu. Hottu kaa maaluma rabbi si godhe inshaallah. Gaaffii maa baay'iste wayi. Miskiina rabbi irraa gura wallahi billahi sina baara. Wallahi rabbi tiree baraamoo ifi buqee. Maalish Nu hunda tirribaa ka'e. maalish. Qabee isin xaraqam. Roobaan roobee agartee soddaa. Reefu waan harkasitti ol qabee na jalaa dubbatu hidde gisee makiinaan deemtu. Wallahi haala asaasi dubbisee tare wallahi. Wallaahi. Ifuun achi jira. Wallahi billahi. Kana godhachuufi. Ayya. Rooba si roobe agartee miree. Soddaa faana gannaatti dhufee kaayiroo jiru akkamiin nuun roobne habiibi. Nama rabbi akkana kun bakka. Osoo rooba kana keessa qashaa wayii Ameerika irraa haadha faata itti buusee jiraate baraduma fakkeessee maal qaba? Baraduma fakkeessee osoo tokko joyi ka jaartiin alatti ariitillee taatu fidee jiraate jennee eegaa turre gabbaanee maskootirra. Yalla! Gidda lama. Maal kun Seenaan kaameraa keessan gurra qabdee as harkifta hoo achi deebisi dhungadhu achi gubadheen tana waliin hin ta'e. Gattaa gubadhu ati. Gidda lama na Akkama waan dhungatte. Seenaan. Akkama makiin tun illee waliin Jira saddaa. Achi deebisi kaameraa dhungadhu achi deebisi. Ah, dhokatanii nama dhungatanii? No, no, lammiitiin dhunganne haati faata shira shiraa jirti. Dhungadhu. Haadha tiyya isaan bara dukkanaa warra bara ifaa. Eega isaan warra sana Yallaa xalan dhungadhu dhungadhu. warra dargiitii fi warra tawfiitii miira keessa kan dhungadha dhungadhu haa gubatte heerumtu. Takka lama ka lama na dhungatte. Takka takka Akkuma wallaahi akka lama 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 na dhungatte meeti. Lama na dhungatte. Rakkoon qabu yoo eebbifatte. Lammeeffadhu andi yaa xalal wallaahi. Rakkoon qabu yoo sadeeffattes. Deem bakka deem. Wallaahi waan ta'e takka laalte dalga kana. Oyi ka jedhe eenyu dhungate? Eenyu dhungate? Simo isa si dhungate. Makii dhungate. Ati maa dhungatte habibti rabbeen maal sila namitti naaf oftuun. Adabbii ka. Deemaan ani maaliif akkasitti na adabde? Isa si dhungachuu qaba bara maa ka isaa bar isa dhungate ati maa dhungatte? Hayyana maal taate haadha faate keetti dawwali giifti ciqiciqii dhiisiiti. Dhungatan Oyi kaasaa iyyuu laata kaasu kan rabbi beekaa qoy. Itti dawa. Haadha faadhee silkii viidiyoon dhungachu deemti. Maaf viidiyoo maaf dhungadhe itti sagalee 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 malee hin dhageettani. Itti dawwali habiibti. Dawwali sagalee ol qabi. Sagalee ol qabi. Mwah jedhi asin jedhu si jaaladha jedhi waan inni jedhu laalla. Na dhungadhu jedhi. Jaaladhama dhungachuuf. Eh si jaaladha na dhungadhu jedhi si yaade. Okay. Geemiitti ergire akka namni hin ergine ati. Hanga sittuu itti ergi. Ay. Kam inni kana? Eh. Hello. Dawwal. Sagalee ol kaase kaa maaliif loud loud godhi. Hayi. Silaa jalaa haasa'uun qabdanuu bar. Wayyee. Haati faadhee daftee shiroo keessa seenti. Hayyana. Sin jaalladha dhiine sagalee ol fuudhiitti dhungadhu biraa. Sagalee ol fuudhi. Itti cufisan Maal booda. jedhu? Maaliif hin dhageenye kan sagalee isaa? Ah? Okay, ishi. Saalile. Okay, maal dhungadhu dhungadhu. Na dhungadhu jedhiin. Na dhungadhu. Akka akka gizee qofaa sana ta'uu didee. Haati faadhee kophaa isii lolti mana eddaanuu gisee namaa hojii jirtu በጣም እንትን ናት። Gaggabde. Dambiin irraan garagalee. Haadha faadhee Mucaan rifatee silkii darbate. Hin beektu sila jana jana akkanuma jana jan taate. Sodaadhee badee. Sagalee jedhanii bar warri. Innaan giiftarri jala adaa giiftarri jala kanaa dhabamee ani immoo hatamne akkam hundi si koomentii barreessan sagalee sagalee sagalee. Tap godhaa hundi keessan double tap. Double tap double tap double tap hundochi. Habiibtii Ana maal? tap dagatta kan nama 2000 dhibbisanii seetanii. Yoo obboleessaa ta'e maal beekna maanu? Na obboleessa miti. Silaan Abu sodaatti. jaarsa kiyya kushinaa keessanii waa caccabsaa jiraatu. Bakka adeemee. Membarii taa jala kanaan. Bahuun qaba gaayin. Ibsa. Dhiisi haa godhu dadhabde ati. Membarii taa jala kana. Member member family namni 25 ababaa kenna. 25 Ara guys, ta'u. maan baay'ina namaarraa ababaa kana hunda nu gaafate bar guys. Ara namni 25 ababaa kenna wuddooche. Namni 25. Illee itti Go.